Waa'ee liinaa tiyyee dhufee waan uummanni nama mari'atu tokko illee dhaqu kee bahe. Na tumuu dandeessa. Aboo kai bee kana Mana kan nala. keenya Ayyaa tumini kai yoo barbaade na tumeen immoo tun laalla harkaan Kai. si qabadhu ani maaliif Kai kan. Aboo. Ati wallaaltullee jechuudha ani bas tola hedduu naaf oolte waan ta'eef jecha wanti. Kalaas amma Yusuf kai naraa beeka kai bee bee qabdi kai naraa beeka kai. Kai bee kalaas mana kiyya irtaan kai bee ulee liinaa tumti sillee tumti sodaachuu kai bee. Kai. Jechuun kabaja walii qabnuuf malee beekan ofirraa si qabuun dadhabne jedhaf dallaa dhugaa Aboo waan kabaja jennaa. walii qabnu Mee gattaa hin loliniiti qooy fayyamayyuu qabdaa sila. Mana kiyya dhuftee mi? Ee. Wallaahi osoo mukaan sitti baadde kai bee. Xayyib na dhayi. Narraa bee kalaas. Saqoo yaati. Anaaf si qofaatu mana kana keessa jira amma beekta. Aboo kalaas afaan Oromoo beektu miti. Wallahi billahi kabajan siif qabuuf malee Abdallah. Kalaas Yusuf gaddaa gara waan gaddaa walii waan walii oolle miti. Aboon- Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftootaaf daawwattoota keenya nageenyi kenna. Salaamtaan teenya tan onnee irraa maddite bakkuma isin jirtanitti isin bira haa geettu isiniin jechaa har'aan tana mana Abdallaatittiin argama. Waa'een isaanii kun wallahi hordoftoonni hedduun dhimma isaanii keessaa bahii namoonni naan jedhanis jiru, namoonni deebi'ee gara jalaatiin akkasumas gara social media adda addaatiin bilbilanii dhayicee nama dabalatteetiin dhimma walitti hin araarsine namoonni naan jedhanis hedduu. Isaan ammootu mana keessatti hedduu takka wal jeeqaa jiran beeytani akkuma argitan sani jechuudha. Inshallah rabbiin khayrii haa godhuti. Abdallaan ammoo mana hin jiru ammaa fi mee haa deebi'u. Gorsa wayii laadheefin yoo narraa fudhate fudhate jedhama, yoo hin fudhannellee ammootu akkasumatti qophii keenya kana garuu hanga dhumaatitti nu waliin turaan isiniin jedha. Laalleeti walumaa waan laallu ta'a. Yoggoon anumma reefuun tana dhufeetiin jedhu ulaan banaadha. Mubaarak qofan manatti argee osseenetumaan kaameraa kaayyadhe irratti bilbileetiin ni yaamaa. Kanaafuu mee hanga dhumaatitti nu waliin turaadha. Waan waliin jennu gorsa wayiitiin laachuu fi fedha inshaallah ka fudhattu taate jechuudha. Walumaan ilaallaan isiniin jedha. Inshaallah irraa banuun fedha yoo rabbi biraa taate. Taakottu. Seen. Aboo. Akkam. Mana yamtu. Taakottu. Nita. Mana yamtu. Mana hamte kan gori taa'e. Maaliif hin taariyaa osoo mana karaarra jiruutiin nama ilaa nama ilaa ol goree dhufe. Nama jalaa nama yaani kabaja namaa jechuudha. Fardiidha jechuun bara manaan jireenyaa maati manaan jireenyaa waan dhufe. Maaliif maali? Illee fardi maal gaa ulaa daa'ima qofa maal dhiistanii ulaa ta'an qoloftanii maal eessa deemta? Eessa deemta? Awwa kanaas asuma jedhin dadhabeerra manumaan dadhabe. Maal si dadhabsiisa maal Sa kaameeraa ka dhufu hundi kaameeruma nubbana. Maal dalagaa oolu? Ati yoo kaameeraa bantee maal nu teessuuf waan hin dalagaa waan hin fedhan dalagaati. Waan fedhan dalagaa hin hojjetu obboleessa kee. An kan mana kana ol seenu bar kan hin jiru bar mee Mubaarak kottu baba. Taa jechuun inta bas mee waan xiqqoo takkaan siif himaa yookaan. Yaa obboleessa kaameeraa kana irraa dhaabsite kaameeraa kanaan duubatti hin hojjaa seenu. Kaameraa kanaan duubatti illee hedduma si waliin haasa'e Abdalla. Wallaahi billaahi kunoo WhatsApp irraan messengeraan akkana bilbilaniitiin nama barbaaddatteetiin maa bira hin dhayne maaliif achi hin dhayne naan jedha. Gariin ammoo jireenya isaanii keessaa bahi naan jedhan. Kalas bara amma hayyee fixadhu yaadni kee yaadni kee yaadni amma Yaadni kiyya yaadni amma nama karaarra dhaabeetiin dhufe yaadni asi mana na yaadni Haa dhaabatu waa karaarra haa dhaabbate maal. Hayyee haa dhaabbatu yaada kee itti Kana ol caala. Aboo Yusuf afaan natti dheeratiniiti. Saniin afaan dheerachuu miti bara Abdalla tanaatu irra fardiidha. Hayyee. Mee duraani ishii anan beeku jidduu kanatti waan hubachuu deemu wayiitu jira. Hayyee. Viidiyoo takka keessatti illee laxxafeen jira jecha amma afaanii qabadhee dhuftani jechuudha. Hayyee ta'e. Maalidha viidiyoo san keessatti kan inni laxxafe? Yeroo dura shakkii namaatiin wal qabateetiin sababa kiyyaan rakkoon jidduu isin keessanitti ka bu'e jechuudha. Tayyib. Ergasiin booda amma mee Yusuf qorattee tadabarte na raadii tadabarte na yaadachiisini mataa na dhoobusin jira nuti. Qorattee argatte moo hin arganne? Yaada kee itti fufi yaada kee itti fufi. Rakkoon ammaan tana jiru maalidha? Ani kan inni jechaa jiru sani. Dura ammootu sababa kiyyaani amma hoo maalidha? Wanti liinallee mana keessatti qixaaxamtu amma viidiyoon edha mee amma rabbii keessan jedhaa sanuu kaameraa duratti edha. Yaa boo intalti afaan dhedheeratte afaan hin araanustu akka jedhi. Maal afaan Amma yoo isin dheeratte harka simatu dhiirati. Harka kiyya du'uu deemti. Harka kiyya du'uu deemti yaa obboleessa kiyya na dhaadhiisina. Way aboo osoo laa lubbuun namaa akka barattuu harka namaa keessa jirti miti jedhi gaata. Amma yaada kee itti fufi tayyib waan na deebifteef waan dhufteef na barbaaddeef sana. Wanni dhufeef kanuma gaa duraanii. Sababa kiyyaa fi sababa Amma hundumaa jibbee intala tana akkam godhiif na yaamte Yusuf kan. Akkam godhiif maal ree yoo hin ta'in mootu deemudha addaan wanti wal qixaaxaniif tokko maaltu jira Abdalla? Addaan deemuu qaama fayyaa akkuma na biraan deemtu waa meeqa naan jettee waa meeqa maqaa na balleessite maal itti baaba? Sii moo isin mee dhugaa rabbii dubbachuudhafi? Abdalla qooyi kaameraa duratti illee kaameraa boodatti illee si gaafachaa hin jiru. Hordoftoonni illee akkuma argan sanitti si himoo isiittu sitti balleessu jira dhugaa rabbii yoo kan Aboo isiitu isumaatu isumaan fira dadhabe Yusuf yoo afaan Oromoo beeku. Edda Mahammad san irratti fiidiyoo agarte Mahammad irra lafaa kaatee bara kan Mahammad kottaa dhiifama olii godha oomfii olii afuutiin lafaa kaayite Mahammad mara naffiiti maraataa jettee. Ammaraa gaaree fayyaadha warri Aboo viidiyoo sanillee argeeti ofumaa kan keetii ka'i bayi yookaan maarre. Aboo isin nama raachi malee ammaraa ta'an dubbatee warra keenya bira fayyaan qaba ummaa tiyya abbaa kiyya bira fayyaan qaba isumaatu mataa na dhukkubsee mataa na dhukkubsee zawuu na godhee nama raachi. Amma ati sammubbaan amma ati maal ta'eef na yaamte amma dhimma siiti moo haajaa biroo qabdan. Ani dhimmuma keessan kana malee haajaa biroo haajaan takkaan. Micoo tana awwala irraa kunoo waan irratti wal qixaaxaa turte waan irratti beela hunda darartee ilaa ammaatitti kunoo mana itti Aboo beelaa miti waan feetee haa taatu ammisiin haa Waan feete haa taatu miti kaala masuula keetii bara osoo micoon tun waa taate Abdallaa maal taate ati akka Ganaan dubbiin akkana akka ganaan ammaa akkanatti akka shunkurtaatti akkana akka godhee gartee distii gannaa gahaa. Dubbiin akka ammaa kanaa miti bar sanuu waan haasoytu kanaa fi waan Aboo waan kana na gaafatanii yoo kaameeraa duratti ka dalaguu deemtu ammaan tana wanni nan fedhu walumaa galatti Ayyee. qulfii na kenni hin baasaatii yoo nama kabajjan ta'e kabaja laa xiqqishumallee taatu namaaf ni qabaattan yoo ka ta'u taate jechuudha. Aboo qulfii si kennee mataan oowwisu deemta isiin ta'e taa'uun akka kabajinsaniiti. Mee haa dubbattuutii fidas maal isiin namaa miti nama Dhiiraan ta'e dhageessu. taa'uun mijaan Duudaadha. maamma akka silaa hojii turee qulfiin irraa fuudhee kan silaa fakkeenyaaf jarri kun maaliif waan kana hojjetaa jee qulfiin irraa fuudhee asii baasee dhuftee maamma gubbatti arrabaa muttu. Mee daa'imummaan kun garaa isin hin nyaatu rabbi sodaadha isin. Aboo daa'imni ilmoo ni guddatu kun bara. Siyoo isiin sammuu hir'atte Abdallaati dhiirati bal'achuu hin dandeettu sammuu tante. Aboo kalaas dhiisii Yesuus keenya mataa na dhukkuba waa'ee isii natti hin kaasin mee. Bar an dhiisuun nan dhibne bar nin dhiisaan akka barbaaddani jedhee dhiisuun hin danda'a. Amma fi Laakiin ammootu waa hedduutu jira wanni nama dhibu Abdallaa Amma- laal nutiin kun waliin nyaanne waliin dhuyne haas dura mashaakila xiqqoo gar hin taane jidduu keenyatti uumameen addaan wanni jennu malee. Aboo amma haatee narraa bahuu dandeessaa yeroo mataa na dhukkubsine. Abboo kaatee bahuu miti obboleessa kiyya saree Kalaas qofa ofiin mana irraa beekaa ofiitti ofiin mana kana ka'itti adilee si qataaqata malee adeeroo baatu bahee kaa kalaas ka'itti mana kiyya hin taami. Achumayyuu geettee moo? Aboo kalaas irraa beekaa mataa na dhukkubsine. Ishii na qataaqatiiti. Isii amma bantee isiniif fiduu dandeessaa? Uleen barsiifis uleen isii tumtu barsiis nama tumti. Amma laatta duraaniitu garteemi tan sababii keetiin isin haa. Oo ani ofirraa hin si qabaate wayin bishaan hin dhugoo bishaan dhugee Firraa bishaan na hin qab, godhaa firraa na miti qab, obboleessi kee Yusuf amma dhageessiif hima mana kiyya jirta. lolaafi miti kan hin dhufeefan. Kan lolaaf hin dhufne ani. Laal dubbiin dura sababii keetirraa kaatee saniifuu amma Sababa kiyyarraa yoo taate Amma ija keetillee si arguun barbaade boo keenya irraa beeka laata. Dogongora ta'uu addaan hubatte moo hin hubanne boo sababa Dogoggora kiyya- ta'uu hubadhe hubadhuun sababii Erga isaa irraa hubatte kaatee. wan sababni isin qixaaxamtuun maali tayyib mana Kalaas keessatti. osoo hin ta'in achuma asuu ina waa meeqa balleessaa jiru. Waan san hunda yoon yookiin gana takka ganaan maree kan lakkise badiisa san hunda. Tayyib namni hin jiru roo yookaan kunoo as jirraati bilbiltaniitiin hin aboo akkana akkana dadhabe maa namaan hin jenne hanga micoo itti qollofteetiin as keessatti akkanatti qixaattu tayyib. Aboon amma dhiira waa'ee dhimma sii keessaa bahi keenya irraa bahi. Uleen isii tumtu siin numa tumti keenya irraa bahi Yusuf amma. Wallahi guutuun keessa yaala yaala barbaachisa miti bar. Ani Aboo Yusuf keenya obboleessi amma. Mee kayi fiidiyoollee maraa jirtaame. Kaameeraa. Aboo yoo rakkoo wayii jiraate jechuudha obboleessa kiyya numatuyyuu asitti jechuun waliif abbaadha waliif akkasumatti obboleeyyanillee. Yoo rakkoo wayii ka qabaattan taate ani fayyamayyuu qabdaan kan keetu wallahi hedduu takka shakkii natti ta'e. Saboota amma mataa dhukkubsu dhufte moo waa'ee dhimma biroo haasa'u dhufte moo dhimma liinaati moo mataa dhukkubsu dhufte. Boo mataa maal godhaa si dhukkubsaa miti tanin siin jedhu ani qulfii jalaa banii. Amma fiidiyoo mara jirte mara jirte jirte. Fiidiyoo ta'e galla kifadhu fiidiyoo fedha yoo fedha naa shaalaa irratti si tumna waraan kan irraa bee. Viidiyoo. Aboo kan irraa bee kalas kan irraa bee kan irraa bee kan irraa bee kalas. Kai mana kana keessa yoo tuma uraatti malee dhimma nam annan waa'ee liinaati jeena dhufee waan liinaa nama mari'atu tokko illee dhaqu kai bai. Na tumuu dandeessa. Aboo kai bai kana Mana kan nala. keenya Ayyaa kai yoo barbaade na tumeen immoo tun laalla harkaan si qabadhu ani maaliif Kai kan aboo ati wallaaltullee jechuudha ani bas tola hedduu naaf oolte waan ta'eef jecha wanti. Kalaas amma Yusuf kai irraa beeka kai bai bai qabdi kai irraa beeka kai kai bai kalaas mana kiyya irtaa kai bai ulee liinaa tumti sillee tumti taatu kai bai kai. Jechuun kabaja walii qabnuuf malee beekan ofirraa si qabuun dadhabnee dhabdallaa dhugaa Amma waan kabaja kennaa. walii qabnu Mee gattaa hin loliniiti qooyi fayyamayyuu qabdaa sila. Mana kiyya dhuftee mi? Ee Wallaahi osoo mukaan asitti dabaadde mana kai bai. Xayyib na dhayi. Wallaahi akkanuma harkaan sin tuqu qabu. Hajee kai bai kalaas. Dhaameetiin yoo deemellee deema malee akkanuma harkaan sin tuqu an Abdallaa. Kalaas ka'ii gabbayi deem. Irraan bahu tokko iyyuu hin jiru obboleessa kiyya waan dhufeef hin geeffate Aboo maal ka'ii irraa bee kalaas matumaan hin dhukkubsin ka'ii bee ka'ii ka'ii kalaas. Mee gattaa harakaa kan godhin. Aboo ka'ii bee ka'ii bee hin bee qabdidi. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ka'ii dhimma diinaatiin na dhufteemi. Eh. Sababii hediraa qaa durumti ka'ii bee kalaas bee deem ka'ii. Tayyib sababa kiyyallee hin kaasu. Naa Aboo sirreessa. nama afaan Oromoo mee wala jedhu. Ulaan banaadha ka'ii. Anna mobaayilii naa barsitti me nama dhimma diinaatiin na dhufee tokkollee gartee uleen wanni mana ka'ee teessu maali? Boo qulfii natti kenni mee uleen nan sodaachisiniite. Uleen wani na mana ka'ee naa teessu maali? Wani jabeeffadhee maali? Wallaahi tanaan takkitti malee sin dha'u ka'ee bahe. Ka'e kalaas ka'e afaan Oromoo ni beektaami? Afaan Oromoo ni beektaami? Fi takkitti muka kana dhooyita mee gattaa'i gattaa'i mee takka tasgabbaa'i mee gattaa'i mee. Ka'ee narraa bahe kalaas. Saqoo yaati. Anaaf si qofaatu mana kana keessa jira amma beekta. Aboo kalaas narraa bahe saniif jinniin beeku. Laa sanii miti baroo barbaadde fi bahi malee ani Kalaas bahi bahi qabditi bahi gaa kalaas. Namni xiqqoo malee hin kabajamu si biratti. Aboon kabajaaf jinniin beeku telefoona keetillee qabditi ka'ee bahi. Si qoo fayyamayyuu Yalla. gala. Matam kootu mee eessa deemtaan? Aboon dhiisi gaa kalaas. Gattaa'i. Sunu lallee. Wayi. Aboon Inni si qoo yoo namni. Aboo kalaas afaan Oromoo beekti miti. Wallahi billahi kabajan siif qabuuf malee Abdallah. Kalaas Yusuf gattaa'i gara gattaa'i. Waan walii oolle miti. Aboo ni gira. Yusuf. Galaki aboo. Boqii ni maraatee si. Ulee galaki boo. Ulee teellee fudhadhuuti hima bayyu mee. Kalaas muka galaki sayyaa narraa bahe. Hin bahu ani kara boonqoo. Aboo narraa bahe hodho boorsaa keetillee qabadhu fannifadhu aboo narraa bahe. Eegoochi. Ish. Narraa bahe Yusuf. Maal namni kan namni xiqqoo malee kabajaan qabu si biratti. Ajee kalaas ulaa si qollofeetiin deema. Boodallee asumatti si Boodee mee ati. Kalaas. Cabseetiin isillee irraa banee Abdallah har'aan tana. Cabseetiin- Keessatti wal fahamaa bulaa. Ajee cabsitee irraa baafte irraa bantaame. Yusuf ulumata irraa kan qabadhu kalaas. Maal isiin tun dubartiidha bara. Aboo dubartii jinniin beeku jechuudha. Ilmoo dhiirati ilmoo haadha dhiirati bara. Kalaas. Hayi. Atillee manuma kana kana teessee. Kabaja dubartiin beektu atin. Boo qilee seensi yoo barbaadde wallaahi ani kanarratti waan jedhu tokko iyyuu hin qabu ani. Aboo suni dhimma kee itti nan galchite mana kana asuma teesse kalaas. Kalaas bayi qollo fiyyuu bayiyyuu. Yalla. Maaluma cinqammaa. Wayi. Hordoftoota fi daawwattoota keenya wallaahi warri WhatsApp messengeraan akkasumas gara jalaatiin na gaafatan hundi keessanuu kun waan hanganuman isinitti mul'isaa viidiyoo tanallee innummaan gad haa dhiifatu YouTube isaanii jala gad haa dhiifamtu yookiin liinattiin kennaatii YouTube walumaa galatti YouTube isaanii jalatti gad haa dhiifamtuuti. Hanganuma dhaqiitii nama guddaa nama ofitti dabaliitii dhaqii rakkoo isaanii kan jidduu jiru kana barii duraan ammootu sababa kan keetii naan jedhanii turan. Kana waan ta'eef jecha kun arguu jirtan sababa kiyyallee miti san dhugaa jirtu addaan baafatee jira. Ammaan tan ammootu hulallee cabsu akka godhallee godhaan wanti taatu ammootu itti binnaa fi araba ilmi namaa ilmoon namaa mucoon tun haadha dhiirati waan mana keessatti qixaamtamtuuf tokko hin qabdu rakkoon barbaade narra haa ga'u. Akkuma nama waliin dhaqii naan jettan ammootu nama ofitti dabaleetiin as dhufuun natti hin ulfaanne garuu mootu ni agartanii akkuma wallaahi ka silaa harkaan wal qabannu laakiin ammootu tolaa ooltii guddoo wayii na biraa qaba jechuudha inni kun sababa kanaan harka itti bas wanti jechuun natti ulfaate dhiira waan ta'eef nuti lamaanuu wal fahamna kanaaf har'aan tana waanuma godheyyuu na haa godhullee yookaan bas wannummaan dhufe haa dhufu malee mucoo jalaan bana. Yoo danda'e qulfii cabsee jechuudha. Wantii mana keessa barbaadeetiin jalaa akkuma argitan kana walumaa galatti jechuudha. Waan hin taaneef dubbillee isinitti hin dheeressu. Hedduu takka mataa na dhukkubsaa jira waa'een isaanii kun jechuudha. Nin callisa malee wallaahi samoona kana nin kolfaame arguu jirtanii. Nuti ijoollee hatta ka gara jidduu keenyatti xaxaa dalagellee walitti deebinee jirra alhamdulillah arguu jirtan jechuudha. Namaa waliin dhufuuf ammoo Abdallaan kun kabaja namaan qabu kama argitan kana. Kanumaafin anuma yoo wannoo ta'ellee jechuudha inni hin fahamaa wallaahi fayyaa qabaachuu isaatu jechuudha hedduu takka na shakkisiisee jira walumaa galatti. Kana waan ta'eef jecha wallaahi viidiyoon sagalee wannoo isinitti hin dheeressu waan hin taaneef jecha isinitti hin dheeressuuti nagaan turaan isiniin jedha wallaahi.